جيفر وبصر رب سيفا غنو يوجد تتيجا غرني أجري رب سيفا غتبو حنكا خنا قيست يوجد تنجي بيجر حنكا خنا قيست يي أجري رب سيفا غتبو دعائي تلي رب سيفا قبلو نياتي تلي رب سيفا غوتو حنكا دومات تداول رب سيعمل كيس سلام داني الرنفني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلنكي يقالي سلانهم دينو جنة بربانا جالل ربي بربانا ورركة ربي نوابل دور جالل ربي أما جالل ربي أركة جنة أركة ربي جالل سار ربي نوفاغنو جنة اللي ورركة ربي نوابل وبلي صغير نمني ورنو جيراتشو حواسنو جيراتشو دبيف مالي نمني عمل غاري دابور راي نيم بيخا جتة برنكتين ني سمايا دجيس أكاتي بيتو نيم بيخا نبيت عمل غارين عمل غاري دابون dubartiin takka namoota ana amala gaariin qabaaja amala gaarii xurii dhiqatan malee amala hin dhiqatanii jaa namni alaa amala jijjiirrachuu qabna amala fi tolfachuu qabna namoo atis amala kee tolfadhu anis atis amala keenya haa tolfannu namni amala gaarii yoo qabaatte sumaatu dura rahaa harkata sumaatu dura gammachuu harkata wallah dubartiin amala gaarii qabdu abbaa manaati wajjin nagaan jiraachuu dandeessi maaliif dhiirtii amala gaarii qabdu abbaa manaa haadha manaati wajjin jiraachuu dandeessi sababni isaa maali beektaa amala gaarii waan qabuuf arraban dheeratu harkaan hin fiigu mormiin hin jirtu wal qixxaachuun hin jirtu akkasi koni kasiin hin jiru amala bareedaa jira amala gaarii namni qabu bultuma isaanii tana keessa gammachuun jiraatu wanni hiikkaan akkanatti heddummaatteef namni amala dhabuudha amala sun namarratti dhiiba malee ifi amala gaariin qabaa jaa namni rakkoon teenya tana nuti aybii fi dhanina garuu tanamaa qofatti deemne amala keenyaan sirreeffannu anis qasti haasoo kunis amala keenyaan sirreeffannu amalli kun sirreeffachuun amala gaarii yoo qabaatte jaalala rabbiin gatii si godha jaalala harkatta waan jannata nama geessurraayi sodaa rabbii qabaachuuf amala gaarii qabaachuun waan miizaana namaa ol guddisurraayi miizaanni si ulfaaturraayi miizaanni khayriidha jechuudha amala gaarii yoo qabaatte amma dubartiin amala gaarii qabdu abbaa mana siin arrabsitu hin xiqqeessitu hin eebbeessitu si galtee oggaa xiqqishonni waajee meeshuma gartee ittiin fe'itu amala gaarii qabdi amala yoon qabaanne aangoo barbaaddi mana kana keessatti ajajuu barbaaddi boodee waan akkasii fidi nyaannee ni jira deemachii fudhadhu maarree akkas isa yoo taate hoo oggaa isii waan takka boodee nurraa amalli jiru mana kana keessatti akkamuu jiraata namni isiin xannash jetti kanumanni as taa'u kana wayittiin isaaftu kaartoona akka kaartoonaatti ilaalti inni akka kaartoonaatti isin ilaala akkana bultii keessatti jechuudha وعاشروهن ربين دبت عمل بريدا ربي وجرات شو أججسون هنجرو جتشو أكا كارتونا ولا لو مني خبجان انجرت عمل غارين انجرت ركور نمني عمل غاريون كبان رحمة جدت عمل غاريون جراني وقاك السلالة خلوم من فرقيتي وبليس غيتي سيخنا بدأت كتك على مديمان سديه جرا ifi amala fi deebi'ee sanin sirreessu ati hamaasi godhan jechuudha yeroo hunda ati bada ati tukkana jechuudha rahimninis kana rahimni ifi namuutu ifi deebi'ee sila obboleettiinis amala sii tolfatte obboleessinis amala isaa tolfate yee haa abbaanis amala tolfate haatiinis amala tolfatte manni kun mana bareedaa ta'ee jiraata ni tola jechuudha amala gaarii yoo qabaatte hawaas obboleeyyanumaan wajjin jiraachuu danda'a moo yoo wal jala dalage yoo wal tuffatan amala gaarii namni qabne xabiyaa irraa nama tuffachuu gaararra dhaabbatee lafa ganna malaalu ati hamaasi godhu ifii gaariif godhu namni amala gaariin qabne kana jechuudha ollaa wajjiin amala gaarii yoo qabaatte ollaan keessa mana gurgureen deemu yoo ati amala badaa qabaatte mana isaa gurguree dhiisee si biraa deema amala gaarii yoo qabaatte namni wal hin irraanfatu وقادوا اللي يا ابونا مقالد ربي جنة آخرنوف جانا دعاء سي قران سدوتي دعاء سي قران أمني أصمات لبون جرتو يوم قاسد واني سدوبة
du'aa isii godhan maaliif oggaa namni si bilbila jalaa haafta oggaa sagalee si ergan daftee deebiftaaf sagalee san agarraan dafee deebisa namni amala gaarii qabu haan ammoo dhaggeeffateeti xannash jedha bira kuta dhaggeeffate sagalee hedduu jiramma namuma silaa rabbi sodaateetti ati yaaddu oggaa sagaleetti ergite dhaggeeffate bira kute ifii amala gaariitti hima duwwa amala gaarii qabaadhaa jaa ifii amala san hojii jijjiiruun hin jirtu rakkoon teenya nuti tana namuuni dubbanna hojii jijjiiruun tana rakkoon oggaa ifirratti as deebi'e namu nafsiyyuma jala deemu ifumaaf loluu if nyaachuu amalli bareedaan eessa jiru namootu jechuudha qasilaa daawaa godhu haa ta'u khabaratu haa ta'u mee fi deebinee haa filaallu namootu lubbuu ifiitiif loluu nafsiyyaa jala deemu jechuudha waan dubbatan kana namatti dalagu rabbiin waa godhu hasaara yoo ittiin dalayne guyyaa qiyaamaa wanni hundi ragaa nama rabbaati namni dura ibidditti qabsiifamuun eenyu ibiddatti qabsiisanii karaa ibiddaa janiin nama keessaafuu diin baratee jiru ka quraana qara'u ka daawaa godhu ha nama waa'emu waan san hojitti yoo jijjiirre hasaara laaftutti ilaalin dubbiin jabduudha waggaa kanatti namni immoo tiktoo guddifachuudhaaf phiphiphip jiru kana dhugaan seenni dalagaan ilma namaa waa lamaa yoo hin qabaanne hin qeebalamtu niyyaa rabbiif tolchitee waan hojjettu keessa yoo hin hojjenne yoo rasuula jala deemu ka rasuulli gartee hojjetetti hin hojjenne hasaaraadha tanaaf amala gaarii qabaachuun rabbiin sadarkaa si godha amala gaarii yoo qabaatte rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhufanii gaafatanii Aishaa gaafatan haadha muummintoota rabbi siraa jaalatu amala rasuulaa irraa gaafannaan aboo quraana qaraatu jetteen amalli isaa quraanuma lafarra deemu jechuudha namni yoo quraana dalage amala bareedaa qaba haati manaa fi abbaa manaa jidduttis waa ashiruhunna bil ma'ruuf amala bareedaa wajji jiraachuu waan isii irraa feetu ati kennuufi akkana amala bareedaa jechuudha nama dhiifama gaafachuu beeku nama dhiifama godhuu beeku nama galatoome jechuu beeku nama siin jaaladhe jechuu beeku karaa hundaanuu amalli gaariin jiraachuu kun eenyu haadha manaatiif abbaa manaa jettu akkasuma rahima jidduttis rabbiitutti ajaje rahima maxxanfachuu amala gaarii wajji jiraachuu wal bira dhaabbachuu ollaas akkasuma jechuu ajajamee jira hawaasni amala gaarii yoo qabaanne hawaasa hundaa wajjin nagaan jiraan amma namuu ifumatti deebi'ee gaariif godha namuu anis amma ifumaafin gaariif godha atis nama gaariif goota garuu rabbiin nama gaarii isumaatu beeka nama gaarii rabbiin waa godhu diin kanas namatti dalagu amala kee funyaanirra ka jiru kana haa sirreeffannu amala tolfadhu akka namni si bakka deemus si abaaroo osoo hin taane akka namni du'aa isii godhu namuma amaas fokkina amala namaa qofachina eegin if sirreessi ta namaatti dhiisi yoo ati amala gaarii qabaatte aarallee liqimsuu dandeessa namaafillee dhiifama godhuu dandeessa namni amala hin qabaanne yoo dhiifamaa jasitti hin balleesse namni hojeen abadan dhiifama siin godhu ni du'a malee amala fokkotaa namni qabu jechuudha tanaaf nama rabbi sodaatu nama amala gaarii qabu haa taanu anaaf etiis diin kanaas namatti dalagu rabbiin waa godhu addunyaa tana osoo irraa hin deemne nama diin kanas dalagee jaalala rabbiillee hirkatee jaalala hawaasaallee hirkatee الدنيا تنتهي ملكاوي آخرة اللي ورا ملكاوي ربنا وعقره هذا والله تعالى أعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نداوت خيتف الدوغلتهم شير قولوا سندقتين ربي سيام